Hordoftoota fi dhaggeeffattoota waamicha qubee kan jirtu nagaa keessanii har'allee barumsa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Barumsi har'aa durduubee jedha. Kutaa barnootaa 31ffaa irra geenye jira. Egaa durduubee kana osoo hin ilaalin duratti egaa gidduu kana qoqqoodama gareewwan jechootaa ilaalaa turre gareen jechootaa yookiin paarti of ispiich bakka gurguddaa shanitti qoodama jennee turre Afaan Oromoo keessatti. Egaa isaan shanan sana tokko tokkoon ilaalaa turre. Egaa irraa inni ilaallu kun isa shanaffaadha. Tokkoffaa irratti gareewwan jechootaa keessaa akka qoqqoodama Afaan Oromoo irratti tokkoffaa irratti kan ilaallee maqaadha. Ittaanee maqibsii yookiin ibsa maqaa ilaallee. Sadaffaa irratti xumura yookiin gochima ilaallee turre. Afuraffaa irratti xumibsii, gochibsii yookiin immoo xumura ibsa xumuraa kan jedhu ilaallee turre yeroo darbee. Har'a isa dhumaa fi isa shanaffaa ilaallaa. Inni kunis durduubee jedhama jechuudha. Egaa yeroo kana xumurri walumaa galatti qoqqoodama garee jechootaa hunduma isaayyuu ni bartu jechuudha. Egaa kun isa shanaffaa fi isa dhumaata jechuudha garee jechootaa keessaa. Egaa durduubeen maal akka ta'e jechoota akkamii immoo akka ta'an mee walii wajjin gabaabsine ni ilaallaa. Baay'ee bal'aa miti. Na duukaa bu'aa hordofaa isiniin jedha. Egaa namoonni immoo haaraa taatan gara chaanalii keenyaa irra dhuftan baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Egaa chaanalii keenya faaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuun maatii nuuf taasisan jenna. Jajjabeessa. Laayik gochuudhaan akkasuma sheer gochuun immoo yoo nama fayyadattan hiriyoota keessan biraan gaasiin jechuun barbaada. Egaa gara barumsa keenyatti itti humna. Na duukaa bu'aa. Tole. Mee jechoonni durduubee jedhama kun kan akkamiiti? Mee jalqaba jechoota akkamii akka ta'an irraa ilaallu. Tarii isaan hiikun dura yookiin maal akka ta'an yookiin immoo maaltu jira durduubee isaan jechise kan jedhu ilaaluun duratti. Egaa mee jechoota ilaallu. Jechoota durduubee jedhaman kanneen armaan gadiiti. Isaanis akka fakkeenyatti asitti muraasa tarreessera. Isaanis baay'eedha ta'u. Isaan keessaa muraasa tarreessa. Fakkeenyaaf waliin, irraa, gara, waan, itti, erga, waa'ee, akkaa fi kan kana fakkaatanii. Egaa kun jechoota durduubeetti yookiin immoo jechoota akka durduubeetti fayyadan yookiin afaan Ingiliizii keessatti pre and post position isaan jedhama. Kan akka fakkeenyaaf to, for, kan akkasii kanneen jechuudha. Isaan sun safaa biroottii immoo yoo dhufan akka kana jechuudha. Egaa kun afaan biroo keessallee ni jira. Egaa Afaan Oromoo keessatti jechoonni durduube jedhaman kanneen armaan gadii tarreessine kana. Egaa amma mee jechoota kana maaltu adda isaan godha yookiin garee jechootaa kan biraarraa yookiin garee jechootaa arfan afanirraa maaltu adda isaan godhee akka garee tokkootti akka qoodaman kan isaan taasise maalidha kan jedhu mee walii wajjin ilaalla. Maaliif amala adda ta'e qabu? Amala adda ta'e waan qabaataniif kan isaan addatti qoodaman yookiin immoo of danda'anii garee jechootaa kan ta'anii fi amala of danda'e waan qabaniif yookiin amala kan walirraa adda ta'e kan waan qabaniif jechuudha. Mee isa sana ilaalleetii sana booda adda isaan ni baafanna jechuudha. Maaliif fayyadu kan jedhus immoo walumaa wajjin ni ilaalla. Egaa jechoonni durduubee kunniin durduubee jedhamuudhaaf yookiin jechi tokko jecha durduubee ta'uudhaaf ulaagaa sadiin armaan gadiitti tarreessine kanneen guutuu qaba jechuudha. Jechi tokko jecha durduubee ta'uudhaaf ulaagaa sadeen asii tarreessine kana yoo guute jechi sun jecha durduubee yookiin immoo pre or post position jedhama jechuudha. Egaa ulaagaa tokkoffaa irratti kan taa'e maqaa dura yookiin booda galuudhaan tajaajila xumibsii kennuu kan danda'u yoo ta'edha. Ulaagaa tokkoffaa. Jechi tokko durduuba jedhamuudhaa fi ulaaganni guutuun ni jalqabaa maqaa dura yookiin booda galuudhaan akka xumibsiitti yookiin ibsa xumuraatti yookiin akka gochibsiitti yoo tajaajileedha. Egaa yeroo sana jechi sun ulaagaa tokko guutiraa jenna jechuudha. Yoo akka dura maqaa duraa yookiin booda galuudhaan maqaa duraa yookiin booda galuudhaan akka xumibsiitti yoo tajaajile. Kana jechuun
xumura ibsa jechuudha. Maqaa duraa booda galee maqaa ibsa miti xumura ibsa xumura yoo ibsedha. Maaliif jechoonni baay'een maqaa booda galuudhaan waa'ee maqaa sanaa ibsu yookiin maqibsii ta'u. Garuu jechi kun maqaa duraa yookiin booda yoo galeeyyuu waa'ee xumuraa sanaasa yookiin xumura sana ibsa malee maqaa sana ibsa miti. Kanaaf jechi tokko durduubee kan ta'u yoo ulaagaa kana guutuudha. Ulaagaa tokkoffaa irratti booda fakkeenya deeggarreen ilaalla. Lammaffaa irratti dhamjechoota seerluga agarsiisan fakkeenyaaf kan akka lakkoofsaa, kan akka ramaddii, saalaa fi kan kana fakkaatan maxxanfachuu kan hin dandeenye yoo ta'edha. Kana jechuun baay'ina agarsiisuu hin danda'u lakkoofsa. Seerluga lakkoofsaa kan jennu baay'ina baay'isuu hin dandeenyu jechuudha yookiin danoomsuu hin dandeenyu. Ramaddii illee akkasuma saala agarsiisuu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf yeroo darbe barnoota keenya waa'ee ramaddii yommuu ilaallu yookiin immoo yeroo darbe waa'ee xumibsii yommuu ilaallu fakkeenyaaf jecha deem jedhu hundee fudhaaf hundee isaa fudhannee yookiin boora isaa fudhannee deemte, deeman, deemne kan jedhu dhamjechoota adda addaatti maxxansuudhaanii ramaddii agarsiisaa turre. Akkasumas immoo saala agarsiisaa turre. Akkasumas immoo baay'inaa fi qeenxummaa isaa agarsiisaa turre jechootatti jechuudha yookiin xumuratti maxxansuudhaan. Garuu jechi tokko durduubee yoo ta'e lakkoofsas baay'inas agarsiisuu hin danda'u, ramaddis agarsiisuu hin danda'u, saalallee agarsiisuu hin danda'u yookiin dhamjechoota saala agarsiisan yookiin ramaddii agarsiisan yookiin lakkoofsa yookiin baay'ina agarsiisan ramadachuu yookiin ofitti maxxanfachuu hin danda'u jechuudha. Yoo ofitti maxxanfate durduubee miti. Hin maxxanfate yoo ta'e garuu jecha durduubee hin ta'a jechuudha. Ulaagaa tokkicha kanaaf osoo hin ta'e ulaagaa sadeen kana yoo guute. Sadaffaa irratti fi inni dhumaa ulaagaa inni guutuu qabeessa tokko jecha durduubee ta'uudhaa fi adeemsa jecha uumuu keessatti bu'uura hortee ta'uu kan hin dandeenye. Bu'uura hortee ta'uu kan kana jechuun jecha tokko hundee isaa fudhannee jechoota biraa irraa horsiisna miti. Fakkeenyaaf nam kan jedhu fudhannee namoota, namicha, namtichicha akkas jennee akka sanitti jecha bu'uuraa fudhannee jecha sanirraa hundee isaa sanarraa jechoota baay'ee horsiisuu dandeenya. Fakkeenyaaf jecha deem jedhu fudhannee deemte, deeman, deemsaa, deemnuu akka kanatti jecha bu'uuraa fudhanneeti jechoota biraa irraa horsiisna. Garuu durduubee irraa akka kanatti bu'uura fudhannee horsiisuu hin dandeenyu. Isaan hundees ta'uu hin danda'an, horsiifamuus ta'uu hin danda'an. Isaan of danda'anii dhaabbatu yeroo hundumaayyuu. Maaliif akkuma ulaagaa lammaffaa irratti ilaalle baay'ina agarsiisuu hin danda'an, ramaddisa agarsiisuu hin danda'an, saalasa agarsiisuu hin danda'an, dhamjechoota akka kanaan fudhatan waan ta'eef kanaafuu horsiifamuu hin danda'an jechuudha. Jecha sana dhaabannee jecha biraa horsiisuu hin dandeenyu jechuudha. Akka maqaarraa jecha biraa horsiisnu, xumurarraa jecha biraa horsiisnu sana yookiin al tokko tokko jecha tokko irraa horsiisuudhaan gara ibsa maqaatti yeroo maqaan gara ibsa maqaatti dhufu jira yookiin ibsi maqaa gara maqaatti yeroo deemu jira. Yeroo xumurri gara maqaatti dhufu jira yookiin gara ibsa maqaatti dhufu jira horsiifamuudhaan yookiin akkasitti jechoota tokkorraa jecha biraa horsiisuudhaan maloota jechoota uumutu jira jechuudha. Kanaaf durduubee kan hin fayyadamne jecha biraa irraa horsiisuu hin dandeenye yookiin isaan bu'uura jechaa ta'anii jecha biraa irraa horsiifamuu hin danda'amu jechuudha. Mee ulaagaa kana tokko tokkoon ilaallu. Maqaa dura yookiin booda galuudhaan xumibsiitti fakkeenya ilaallu. Tolaan akka fardaa fiiga. Akka kan jedhu kun ammaa durduubeedha. Isa afaan Ingiliffaatiin laayik jemsan jechuudha. Kanaafuu tolaan akka fardaa fiiga. Asirratti ammaa fiiga kan jedhu xumura. Akkamitti fiiga? Akkaataa fiigicha tolaan ibsa jechuudha. Akkamitti akka fardaatti? Egaa kan isheen akka jettu kuni durduubeedha. Dhufteetoo akkaataa fiigicha tolaa ibsite. Kanaaf fakkeenyaaf tolaan fardaa fiiga osoo jennee amma ishee keessaa inni himni kun ergaa isaan dabarfatu jechuudha. Kanaaf fiigicha tolaa akkeessinee yeroo ibsinu yookiin akkamitti akka yeroo ibsinu durduubee fayyadamnee kanatti ibsina. Amma durduubeen kun kaa farda kan jedhu maqaadhaa. Maqaa dura galeetii xumura kana ibsa jechuudha. Akkasuma fakkeenya lammaffaa irratti ganamoon tolaa irraa maallaqa liqeeffate. Amma kee xumuruun liqeeffateedha.
Kanaaf tolaan maal liqeeffate? Maallaqa liqeeffate? Amma eenyurraa liqeeffate? Tolaarraa liqeeffate. Egaa ammoo maqaa booda galee jechuudha. Tolaa kan jedhu kun maqaadhaa booda isaa galeetii. Liqeeffannaan ganamoo sun tolaarraa ta'uu agarsiisa jechuudha. Tolaarraa ta'uu agarsiisa. Kanaaf liqeeffannaa kan jedhu kana ibsa jechuudha. Liqeeffannaa kan jedhu kana ibsa jechuudha. Tolaan maal liqeeffate? Maallaqa eenyurraa? Ganamoon maal liqeeffate? Maallaqa liqeeffate eenyurraa? Tolaarraa. Liqeeffannaa kun eessaa akka ta'e ibsaa jechuudha. Fakkeenya sadaffaa irratti tolaan ilma isaatti uffata bite. Tolaan ilma isaatti uffata bite. Amma ittiin kan jedhuun illee maqaa booda galta. Ilma isaa kan jedhu maqaadhaa. Uffata kan jedhu kun maqaadhaa. Ilma isaa kan jedhus maqaadhaa. Maqaa booda galee asiinis maqaa fuulduraanis jira. Kanaafuu nama kan maxxanee galee maqaa ilma isaatti kan jedhu kana jechuudha. Kanaaf bite uffata bituu isaa agarsiisa. Eenyudhaan bite? Ilma isaatti bite. Ilma isaatti bite. Kanaaf nu ibsa jechuudha. Gammachuun gara Finfinnee deeme. Deeme kan jedhu xumuraa. Garam akka deeme kan ibsu immoo gara kan jedhu kana dhufe jechuudha. Asitti durduubeedha. Kanaafuyyuu isheen kun xumura kana ibsite jechuudha. Egaa akka kanatti fakkeenyaadhaan ganamoon namoota baay'ee waliin magaalaa deeme. Eessa deeme? Magaalaa eenyu wajjin? Namoota baay'ee wajjin. Deemsa ganamoon ibsa jechuudha. Kanaaf akka kanatti yoo maqaa dura yookiin booda galuudhaan akka xumibsiitti tajaajila yoo ta'e jechuunni sun jechoota durduubee jechuudha. Ulaagaa tokkoffaa irratti. Walumaa galatti tajaajilli isaaniiyyuu yookiin faayidaan durduubee maalidhaa? Maqaa dura yookiin booda galuudhaanii akka xumibsiitti tajaajilu jechuudha. Akka xumibsiitti tajaajilu. Garuu xumibsii kaanirraa wanta adda isaan godhu maalidhaa? Baay'achuu hin danda'an, ramaddii agarsiisan, saala agarsiisan yookiin immoo dhamjechoota dabalatanii, dhamjechoota seerlugaa dabalatanii yookiin dhamjechoota seerlugaa Afaan Oromoo dabalatanii ramaddii saala baay'ina agarsiisuu hin danda'an. Akkasumas immoo horsiifamuus hin danda'an. Bu'uura jechaa ta'uu hin danda'an jechuudha. Jechi isaa irraa horsiifamu hin jiru. Isaan yeroo hundumaa of danda'ee dhaabbatu. Fakkeenya yookiin ulaagaa lammaffaa dhamjechoota seerlugaa agarsiisan maxxanfachuu hin danda'an. Egaa dhamjechoota seerlugaa agarsiisan kan jennee baay'ina kan agarsiisan fakkeenya nama wajjin namoota yookiin immoo kan akka fakkeenya ramaddii agarsiisan fakkeenyaaf yeroo darbee jecha deemne jedhu yoo yaadattan ta'e ilaallee turre. Asirratti deem kan jedhu hundee jechaatii isheen naa jechuun immoo maal agarsiisi? Baay'ina ramaddii tokkoof agarsiisti. Isheen tun immoo yeroo darbee agarsiisti. Innaa darbee agarsiisti. Akkasuma fakkeenyaaf deeme yoo jenne isheen tun innaa darbee fi akkasumas immoo saala agarsiisti. Saala dhiiraa ta'uu agarsiisti. Kanaaf akka kanatti dhamjechoota garaagaraatti maxxansuudhaan jechoota garaagaraa innaa yookiin saala yookiin lakkoofsa yookiin immoo ramaddii ammaa agarsiisantu jira. Garuu durduubeen immoo akkana ta'uu hin danda'an agarsiisuu hin danda'an jiru kanatti. Mee fakkeenya wajjin ilaallu. Fakkeenyaa fi nama jennee namoota yoo jenne maaliif nama kan jedhu kuni tokko namoota kan jedhu immoo lakkoofsa agarsiisa baay'ina agarsiisa. Garuu durduubee irratti waan jennee waanota jechuu hin dandeenye. Kun hin ayyamamu jechuudha. Akka kanatti dhamjecha baay'inaa maxxanfatanii baay'achuu hin danda'an. Dhamjecha baay'inaa dabalatanii akka kanatti danuumuu danda'a yookiin lakkoofsa agarsiisuu hin danda'an jechuudha. Akkasuma fakkeenyaaf saree jennee saroota yoo jenne waliin jennee waloota jechuu hin dandeenye jechuudha. Maaliif amalli kun amaloota durduubeeni jechuudha. Amaloota akka kanaa kana agarsiisuu hin danda'an. Kanaafuu adda isaan taasisa jechuudha. Kan biraas fakkeenya baay'ee fudhachuu dandeenya. Kun jalqaba jedhee jecha xumuraa tokko hundeessaa fudhannee dhamjechoota garaagaraatti maxxansinee saala ramaddii agarsiisuu hin danda'an jechuudha. Sadaffaa irrattii fi ulaagaa inni dhumaa adeemsa jecha uumuu keessatti bu'uura hortee yookiin ruutisa jennu yookiin immoo hundee jechaasa jennu sana ta'uu kan hin dandeenyedha. Bu'uura jecha hortee yookiin bu'uura jechootaa ta'uu kan hin dandeenyedha.
irraa jechuu dursuu dandeenya. Fakkeenyaaf xumuura deem jedhu yookiin hundee jechaa deem jedhu fudhannee deeme, deemte, deemsa, deeman, deemnuu akka kanatti jechoota baay'ee irraa horsiisuu dandeenya. Hundee jechaa deem jedhu kana fudhannee jechuudha. Yookiin jechi deem jedhu hundeen deem jedhu kun jechoota akka deemsa, deeman, deemte, deeme jedhu kanaaf bu'uura ta'e jechuudha. Achirra dhaabanneeti jechoota kanneen yookiin maqaas ta'uu danda'a kan horsiisne, xumura ta'uu danda'a, ibsa xumura ta'uu danda'a, gaaffii ta'uu danda'a, jechoota garaagaraa irraa horsiisne. Jechoota garaagaraa irraa horsiisne jechuudha jechoota. Fakkeenyi kun xumura waan ta'eef. Garuu akka kanatti durduubee kan akka fakkeenya waa'ee itti gara kan jiru fudhannee akkanatti jechoota garaagaraa irraa horsiisuu hin dandeenyu. Jechoota garaagaraa itti maxxansinee saala, ramaddii, lakkoofsa kan biraa agarsiisuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf amala isaanii keessaa tokko bu'uura jechaa ta'uu hin danda'an yookiin isaan irra dhaabannee jechoota kan biraa horsiisuu hin dandeenyu jechuudha. Jechoota kan biraa horsiisuu hin dandeenyu. Egaa kuni amma ilaalle kunniin sadeenii ulaagaa jechi tokko durduubee ta'uu ittiin beekamudha. Ulaagaa kana sadee yoo guutee durduubee ta'a. Ulaagaa kana guutee yoo ta'e durduubee ta'uu hin danda'u. Kanaadha kunikaa ulaagaadha. Walumaa galatti fakkeenya isaa asitti ulaalla jirra irra deemee ilaalan barbaachisu. Egaa fakkeenya isaa akkuma dura ilaalle maal jennee asitti ilaalle jirra. Isaan maqaa dura yookiin booda galuudhanii maal agarsiisu xumbisa agarsiisu yookiin immoo tajaajila xumibsiin kennuu jechuudha. Egaa xumibsiin maal akka ta'e immoo kutaa barnoota keenyaa 30ffaa keessatti ilaalle turre waa'ee gochibsi yookiin xumibsi yookiin ibsa xumura ilaalle turre. Egaa xumibsiin maal jechuudha? Kan jedhu jechoota akkamitti fayyadamna? Yoom fayyadamna? Maaliif fayyada? Kan jedhu immoo duuba deebitanii kutaa barnoota keenyaa 30ffaa ilaaluu dandeessu jechuudha. Namoonni haala gara chaanaalii keenya dhuftan yookiin barumsa kana qofa dhaggeeffatan duuba deebitanii hunduma isaayyuu waa'ee maqaa, waa'ee maqibsii, waa'ee xumura fi ibsa xumuraa yoo ilaaltan inni kun 5ffaan kun isiniif gala jechuudha. Keessattuu barnoota kutaa 30ffaa waa'ee xumibsii yookiin gochibsii yookiin ibsa xumuraa maal akka ta'e yoo ilaaltan kun immoo sirbaan isiniif hubatama jechuudha. Kanaafuu tajaajilli isaanii akka xumibsiitti jechuudha. Garuu xumibsii biraa irraa maaltu adda isaan godhee alaallee jira jechuudha. Danoomuu hin danda'an. Dhamdichoo garaagaraa ramadatanii yookiin ofitti maxxansanii saala ramaddii waan akkasii keessa hin danda'an. Al tokko tokko kitaabilee garaagaraa keessatti arguu dandeessanii yeroo baay'ee durduubeen kunniin amala walqabsiisotaatiin wal fakkaatu jedhama. Jechuun walqabsiistuun illee ulaagaa kana guutu jechuudha. Ulaagaa durduubee kana ni guutu jechuudha walqabsiistuun illee. Kanaaf kitaaba baay'ee keessatti akka walqabsiistaatti ramadamuu danda'u yookiin waljalatti qabsu walqabsiistaa durduubeen kutaa tokko jalatti yeroo itti ramadamtu jira. Kanaaf tarii akkasitti illee argitan akka bitaa isaatti hin galleefi maaliif amaloota walqabsiistuu illee ilaalle akkuma kana jechuudha. Walqabsiistoonni hundee jechaa ta'uu hin danda'an. Akka kanammoo dhamjechuu ofitti dabalfachuu hin danda'an isaan hojii isaanii yaadaaf yaada wanta hojii isaan hojjetan walqabsiisu qofa waan ta'eef kunillee al tokko tokko akka sanatti fudhatama jechuudha. Egaa isaan kun kanaafuyyuu yoo ramaddii akka sana argitanii akka taasisitti hin galle gara tokkotti ramaduu ni dandeenya jechuudha. Egaa walqabsiistuu kana kun jaashiin jalatti ramadamu yeroo baay'ee walqabsiistuu gocha faallaa agarsiisa yookiin gocha waliin deeman agarsiisan yeroo waa'ee walqabsiistuu sirriitti ilaalla. Waa'ee walqabsiistuu ilaalla yeroo sana walitti qabnee yaada isaan wal fakkeessu wal jaalatti akka ramadamu akka danda'an yeroo sana ilaaluu dandeenya. Egaa barnoonni keenyaarraa kana fakkaataa gaaffii yaada yoo qabaattan karaa koomentii nu kaa'uu dandeessu akkasuma karaa gara keenya telegiraamii dabalamtanii waliin barachuu dandeessu akkasuma karaa waatsaappii dabalamtanii waliin barachuu dandeessu isin jedha. Barumsi keenyaarraa kana fakkaataa akkasuma hararaa ta'e irra deebiin jedha. Chaanaalii keenya sabiskaayib godha, laayik godha, akkasumas namoota hin fayyadamne sheer godha isin jedha. Barumsa biraatiin walitti deebi'uutti nagaatti nu tura. Yeroo gaarii.